إلى الدم هولون التجوجل تكنا التسوق التسوق تولي أبا سمعت تولي علمكو قدد المسابات آمين شر دينتين كان نديجم آمين شر دينتين كان كفنتي آمين أباك قاتشنا سبا قاتشنا لميت علمكو آمين إلى أرجتي علمكو علمي إب أباك أبو علمي إب سباك أبو علمي إب لميك أبو كلمني سات فيادو تعال مراد الله تنا يون شوفني رئونس يدلس أسمان قلتي يودو كينيا نجلا بلسيت بسكت أكتر يون شوفني هذا شيء وراكنا أنجلي يدلني تتا تشوفني إشي مشيتن تشوف وراتنا يعني رؤوتن إبه أسر وانساوما تولي tokkummaa fi dallaa abbaa jabeeffata jettee na barsiisteer taatu abbaa ko. Jabeessi ittuma naa jajjabeessi. Ayyee tole. Beena galaa kan abbaa isin amma aduu keessa. Galees maalan godha jettaa asumaan si haasofsiisa humna sii ta'a ilma koo galees maalan godhaa muti. Asuma maal hojjeti jarumti kun akkaman godhaan asuma dhaabbattu amma moo'isanii darbaasii daandiinatti nan dabalu. Maali sinoo siyaasa yaasaa turtanii abbaabban rifattee attis rifattee ol saalte maali waalaa jirtu? Uftanii doktor. Gaashe ani doktorii miti war hin beekne bulchiisa gandaa. Maalo? Ergamtuun turre yoomitti bulchiisa gandaa naa taate immoo. Bakko isin bakkoo durii san jirtu agartan miti garuu kanatti jira. As jettee achi jette kana jetta siruma ganda kana keessa jibbeeyuudhaan aanaa keessatti ol dabarsuufidhaan aanaa keessatti ol dabarsanii iskiriiptodhaan akkana gootee kana waan akkana gochuun hin jiru gaafas akkanatti teesseet akkas taaka kanaan booda maal asitti mare? Haana Eeyyee biyyi kun garamitti deemaa jirti? Aanatti si dabarsanii si dhaanuuf ilma koo. si dhaanu qo'i maal haasaa jirtu warra garuu wanna haasaa jirtan ganamuma si shakkeeyuudha. Kanaan booda namni si dhaana ana dhaqu beekta miti inni eegama akkanatti illa. Yaa ilma koo barattee saba kee diigurraa akka obboleessa keetii barattee abbaa kee tajaajiluu si oola. Keessa nu dur yoomiyyuu nu boose dhaggeeffachaa oole waan baay'ee haasoftu. Obboleessa koo har'a waltajjii xiqqoo takkan qaba akkamiin natti hin barinne ilaalime. Natti bareeda miti? Kan sirraa bareedu gaafa dhugaa sabaa irratti hundooftee dhugaa sabaa deebiftee uffattee bareeddi. Sigee bakka kanaan booda singaa dhugaa osoo dhugaa irratti waan hundaa'ee dhugaa irratti hojjechaa jiruu fi kan guddinni hundumtuu na jaalatee aana tola guddisaa jiran maal haasaa jirtu sin waa'ee siyaasitti ganda keessatti isiniif hafuun dide inni tirree goruu baadhee bariidhaan carraa na balleessitanii. Namittiin kun qarshii keenya nyaattee gara bira ana biraatti jijjiiramuuf deemti. Kanaafuu asitti ta'inetoo miila ishii jalatti cabsan. Odoo barbaadattee hojii sin galchattee odoo hojii nun galchine ammaa fudhattee deemuu hin qabdu. Kana goona muka san jala dhokannaa waan nu argite karaa jijjiirra.
Biyya kiyya sitti. Mucaako kai. Haftee? Inni bisi. Oolte Kootu saaduu. Gurra gataa. maal isiin? Ani mee duraanuma sitti maan ture? Biyya kootiif dhugaa hojjechuun koo akkana godhe. Dhugaa hojjette duute. Ani duraanuma sitti mi'anii. Oolte amma oolte. Kuniin koo. Anu kubaara. Maal dhiiftaa miti? Dhiis osoo hin siin jedhu. Amma galaanuyyuu manatti nu reebsista. Ka ilma koo hin deemna. Maal gochi isa waliin? Abbaa koo dhiifama naa godhaa. Dhiifama naa godhaa. Maal godhuu moti? Ilma kooti garaa sitti hin jabaa. Ka'i. Dhiifama naa gootee abbaa koo. Har'arraa kaasee wanni ati naan jette hundasaa gochuudhaaf duubatti hin jedhu. Waan saba koo fayyadu malee malaammaltummaa hojjechuu har'arraa kaasee ittiin deebi'u. Dhiifama sirriitti dhiifama naa godhi. Dhiifamni manumaa jalqaba.